Maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuus Kiristoosiin nagaan Kiristoos Yesuus hunda keessanii wajjin haa ta'u. Waaqayyoo isa jiraata, isa amanamaa, isa danda'aa, har'aan nu ga'ee maqaan isaa eebbifamuu, eebbifamaa, jiraataadha Waaqayyo. Inni har'a nuu kennee, inni guyyaa kana nuu kennee, inni yeroo kana ammoo itti dabalee nuu laate, sagalee nuu laatu guyyaa har'aaf qaba. Sagalee Waaqayyoo har'a waliin kan ilaallu, torban darbee asuma wangeela Maarqos keessaa boqonnaa 9:8 ilaalla jechuudha. Har'a ammoo asuma kana keessaa utuu hin bahinii boqonnaa 19:9 irraa dubbifannee 23:29 ilaalla. Galanni Waaqayyooti baa ta'u. Waaqayyo isa jiraataa abdiidhaan eegganna. Waaqayyo jiraataadha. Iddii Waaqayyo gara koo ta'e namni maal na gochuu danda'a jira Daawiti. Ergi Waaqayyo gara koo ta'e namni maal na gochuu danda'a jedha. Iddii Waaqayyo gara keessan ta'e, iddii Waaqayyo gara koo ta'e, diinni maal nu gochuu danda'a? Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Waaqayyo isa jiraataan gara koof gara keessaniiti. Gartee keessaniif garteen koo Waaqayyoodha. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Waaqayyo inni jiraataan gara keenya, gartee keenyas. Kanaaf dubbii Waaqayyoodha. Waliin ilaallaa wangeela Maarqos boqonnaa 9:19 dubbisee irra dabarfadhee immoo 23:29 ilaalla jechuudha. Maqaa gooftaa Yesuusiin dubbicha na dubbisa akkas jedha. 19 irraa. Yesuus deebisee isin dhaloota hin amanne nana amma yoomitti isin bira jiraadha? Amma yoomitti baanatti taatu? Gara kootti as fidaa isaaniin jedhe. 23:3 irra. Yommus Yesuus yoo dandeesse jette nama amanuufi wanti hundinuu hin danda'amu jedhe. Achumaan abbaan mucichaa sagalee isaa ol fudhatee nan amana, amantii dhabina kootti na gargaarii jedhe. Yesuus immoo namootni akka itti dacha'an arge. Afuricha amaa sana ifate. Ati afura didaa duudaa nana sin abbooma isa keessaa ba'i deebitee ittiin galin ittiin jedhe. Afurichi mucicha hiisisee baay'ees erga wixxifachiisee booddee keessaa ba'e. Yommus gurbichi akka waan du'ee taanaan namoonni baay'een du'eeraa jedhan. Yesuus garuu harka gurbichaa qabee lafaa ol isa kaase. Innis hin ka'e. Yesuus erga manatti ol galee booddee bartoonni qobaatti nuyi maalii fi afuricha amaa sana baasuu hin dandeenye jedhanii isa gaafatan. Inni immoo deebisee inni akkasii kun kadhata tsoomiidhaan malee waan biraadhaan baafamuu hin danda'u jedhe. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Dubbii kana akka Waaqayyo nuu ibsuuf ibsaas akka nuuf qabutti akka nutti dubbatutti hin kadhanna walumaan. Gooftaa jiraata Waaqa danda'a galanni siif haa ta'u. Gartee keenyaaf garee keenya kan nuuf taate Waaqayyo abbaa keenyaa wa'ee koof wa'ee obboloota kootiif si haa galatu. Wa'ee guyyaa kanaaf galanni siif haa ta'u. Dubbii sagalee kana keessaa anatti obboloota kootti dubbachuu waan barbaadde sagalee kana keessaa fuute. Ana keessa obboloota koo keessa kaa'u waan feete jaallatte samiin asaaqamu, samiin habanamu. Gooftaa dubbiin sagalee keetii sammuu namoota
sammu afura jolle keti akkargatuti maqa yesus kristosin sinkarata kallensa kanarra lafarra wantoda gargara kesa okatani dubbi kana kamorman maqa yesus kristosin umni afur hama humni afurri ama umni afurri rakisan maqa gofta kenya maqa yesus kristosin karrukutame hato gofta jalalli ke arabota amen haleluya yadake kan karattan bisu injuru argera daga bicike iyo yadake yada dubbi kana gaza na turbachu barbade bolota ko turbachu barbade maqa kristos yesin karatti tunafin tokkon tokko alota gurra askennate bukke sagale qulqullu sagale bishata sagale na majraatis sagale lubbu na matdebis sagale lafa na makas sagale dot na madebis maqa yesus kristosin samizaqi tokko tokko kenyam sagale ke gedderbat haleluya kalani sifato ulfinni sifat annamat inno dadabdu nagargar ulfina ke surragen derbi jalala ke rawat tuun dabalin tuun irsin akeka ke karora ke duwa akandubat afanko maqa yesusin umfat wanti ta undisa undum tisa walit kabate ulfinu maqa kan ke tif muhato kalani ulfinni te so ulfina ke rat barbaran sifa hato amen waqayyo jiratar haleluya dubbin waaqayyoo dha iddoo kanatti akkuma boqonnaa sagal lakkoofsa 19 irratti gooftaan keenya yesus waan tokko dubbate jechuudha dubbii kana bartootaaf dubbate bartoonni hojiitti itti kennamee ture bartootatti mucaa dhukkubsata nama qabu namichi tokko akka karataniif yookiin immoo akka furaamaa sana keessaa baasaniif itti fideetiyyu warra bartoonni karachaafi turan yookiin abbaan mucichaadha akka karataniif waan itti fidaniif itti fideefi karataniiru afurichi keessaan ba'an. Kanaaf ammammoo asitti immoo gooftaa keenya yesus gaaffii tokko gaafate abbaan mucichaadha ilaa bartoota keetti fideen ture kadhataniiruuf garuu afurri kun keessaan ba'an. Hin dandeenye jedhayyuu hin dandeenye bartoonni keedhe. Gooftaan keenya yesus jalaan akkana jedhe bartootaan jechuudha. Yesus deebise isin dhaloota hin amanneenan amma yoomitti isin bira siraadha amma yoomittis ba'aa anatti taatu gara kootti as fida isaaniin jedhe yesus kiristoos gooftaadha. Dhalootti hin amanne waaqayyootti maal taabeetu isin ba'aadha dhaloota hin amanne. Bartoota wanta isaan hojjechuun irra jiraatudha waan danda'aniidha moo wantichi maaliif wanta danda'an maaliif isin jedha beektus humna afuraama akka baasaniif bartootaaf aboo kennee ture yesus lama lamaan fuuldura isaa gara isaan naqan hundumatti lama lamaan ergaa ture afuurota amoota akka baasanii dhukkubsattoota akka fayyisaniif jechuudha asirratti kompileen isaan godhan maayini hin dandeenye jedha abbaan mucicha hin dandeenye itti fideen ture. Hin dandeenye aboo qabu aboo yesus kenneeraaf warroota kana hojjetan keessaa waan baay'ee isin dhibu keessaa warra tamii isinitti fakkaate warra akka phexros faa torban darbe akkuma dubbatamaa ture asuma boqonnaama wangeela maarqos boqonnaama sagalii tokkoon ka 8tti dheengadda akka laallette jechuudha warra ulfina waaqayyoo arganiidha gaara gubbaatti isaan kunachi keessa jiru jechuudha waa guddaa irra guddaan garuu. Asitti wanta irra dubbachuu barbaadu namni amane ulfina waaqayyoo arga. Namni amane ulfina waaqayyoo arga. Isa jedhuudha mata dureen koo namni amane ulfina waaqayyoo arga. Namni maalitti amane namni waaqayyootti amane. Namni waaqayyoon qabu ulfina waaqayyoo arga. Namni waaqayyoon amanatu ulfina waaqayyoo arga. Namni waaqayyoo wajjin deemu ulfina waaqayyoo arga. Dhalanni waaqayyooti fa ta'u. Ulfinni waaqayyoo maayini waaqayyoo nama isaa wajjin ta'uudha waan gara biraa miti jechuu kooti nama tokkotu gurraacha tokkotu adii ta'a jechuu miti gabaabaatu dheeraa ta'a jechuu miti halluu gaddarota jechuu miti nama waaqayyoo wajjin yoo waaqayyoo jiraate namni sun maal argee jechuudha ulfina waaqayyoo hojii waaqayyoo jecha waaqayyoo karoora waaqayyoo nama akkasii keessatti raawwata galanni waaqayyoo tifata kanaaf bartoonni. Kadhannaa akka kadhataniif yookiin immoo
afuricha hamasanaf gurbicha kesa akabasanif namto shemiti waqayyotu aboisani ken akkasana titti yatani kan gargarani afura amakana gurbicha kesa akabasan afuri aman gurbicha kana kesa ture mati da fi roba yeda abba aturi abba mucha kana abba yera ko ture jechu ya da fi addo titta ture jechu siyata ko bshambu sa siyata ko furiya bi debu sa But less of Yeroba Yerap, the Kanor Fatajara, Bamchagana Yerodu, but Yeroyas Taz or Jura. The Lala Coso de Demi Lamarale Yeroba Yesa, but less Sudaf Jet E, Evida Kesa, Bushan Kesa, Buzera. Garu, one top go to Yodan de Se, Nuf Hoi, Nugar Gari Jet. Mamma Chicona Catu, but the Vets Mutan no Camira, Yodan de Sate, Jerega, Vets, whatever Totara. Partota gofta kenya Yesus wa sangura nargejra. Mijaruma wa partota sana ilale Yesus in ilalaira. Yodan nese. Enan gofta kenya Yesus arti njerbetu si devisa di rati. Yammu na mechaka si tinger mal jerbetu si gofta Yesus mwode bindi na mecho blatu. Yammus. Yesus yodan nese jete nama ama nufi. Wanti undinu indanda ama ajari. Wanti undinu. Wanti adda amba fa munjiru wanti undinu indanna jere tu yu devise namichi kun mo nama mane wanti undum tu indanna ma jere rodubat mo namichi kun mal jere lata jecha namicha abban abba gurba kana wanta ni jere dagge fa namas yechu ra goftan ken yesus namicha na kana jere miti yoden de se jette tin jere wa yawan sin dibu kesa nama ba yi rakkate nama ba yi den kame Nama bayi roba bayi rafi mala falada be tausa jechan mitchakana mal bar rasni fakkati yoden de senu gargar ajesu fe etede bishambu zede ajesu je deb debu zede garuede yoden de senu gargar itinjede anan goftan ke yesus yoden de zede kana manu fundun tun danda amajede diddami afurrat abba mitchata gama wanta abba mitchasa na jedo morage fatta sas jechinni Did demi sadira gofta ke Yesus turubate. Jacha sadid demi lamarra namicha turubate. Sadid demi lamarra namicha turubate. Maljere namichi yeroba yed wanta juru wanta ta eti itime chura. Mudan nora wanta gora mi wana argeti ma chura gofta Yesus iti. Mali gofta Yesus waga bate turu namicha kan. Yom kabamu mucha kanara yom kabame nafura kan anjere ga fate jira je chulo kan afi yuti namichi sirriti ipse hasa abba mucha kanara je chulo we isa ipsa chun danda mucha ankun abba tu ipsa jira la vanwa da male bidda sabu su chani sabu su balle su barbar male ofini ipsa chun danda mucha ankun kurban kun je chulo rakosa ipsa chun danda imachun danda mali fi ofisa yamuni of tajajilura alate Halli afura hamada jirenyesa akani umfat. Balesu kana bidde busu. Adjesu kan bashan busu. Tu afura ama akasitu yu. Esa jira nami gurba ke esa jira. Kanaf gurba mal barbara. Tajajila na moda bira barbara. Kanaf fi ukubasa abba mchara bukir abba teri bachu kaba. Jechu na mafa kenya dokteri bira rak emir ukusadan toko. Yof indende nyete e. Yor bachu indende nyete e nama biratu. Wanta wanta sa godu angate. Itimudan da ayichura. Yero kasitti saate kasitti cinina saate kasitti kana goda saate kasitti mar goda acci qabate as qabata milla qabata arka qabata jechur anna batille saati dukkumi sun tikka saati namichi kunu tobda abe dubbachu dadabu yoken wagochu dadabu fa ibsun danda nam yechur yo namichi abban kubsa dubbachu dadabe kunu akka kana goftan kenya yesus ga fi namichi abba mucha kana ga fa to yute kas jere te dubbate jechur Bushanis buzera abides buzera garu anta kosi gaba natin jeren yondon desen bugar gari yeden goftan ke yesu mamal jere yondon desa jette ni jeren waye dandetti gofta yesu sida amma waye dandetti te amma calculation ni ke sagala jero namichi malo da waye dandetti kunna mafin danda amu sa dugar bachu raf namichi wa argera ofif det abera namota birati ge sedet abamera bartoni orra bon ken name fille indande nya sanam tulletti jere ti yu gofta yesu tirbate jechu asirati garu namichi akas jedhe erga gofta yesus akas jedhe baay'ee namatti tola jecha isaa tokkotu namatti tola kanaaf anis dubbachuun barbaada jechicha jechuudha 24 irraa akas jedhe
cumaan abbaan mucichaa sagaleessa ol fudhate nan amana amantii dhabina kootti na gargaari jedhe. Abokkasittiin jala muranii dubbachuudha. Waanta namatti ulfaate waanta namatti nama danqe nama rakkise hundasaa nin danda'aa jechuurraa ani hin danda'u yoon immoo dadhabe immoo na gargaare. Abbaa mucaa kanaadha yoo amante namni amanee wantumti dadhabamuuf hin jiru dheetti dubbate inni garuu kas jedhe yoo mana amantii dhabeyyuu na gargaaruu dhufteetta mucaa kana fayyisuu dhufteetta ati hin dandeessa garuu sababa amantii dhabina kootiin sababii amantii hir'ina kootiitiin mucaa kana itoo hin fayyin akka namnee fi yoo amantii dhabeellee na gargaaru ittiin jedhe. Aboo gaafa yesuus dhufu hundumti isaa hin raawwatama. Namichoon amma maaltu ta'ee hin raawwatame. Kanaaf amma filannoo biraan qabu. Bartoota gara yesuusitti fidamte yesuusiin booda filannoo. Namni jireenyi nama dhalata nama tokkoodha. Jireenya nama tokkoodha. Kiristoosiin ala firmaata biraa hin qabu. Kanaaf kiristoos bukkeeti immoo waa fudhachuudhaaf yookiin immoo hiika margachuuf maaltu barbaachisa amantii. Asirratti gooftaan keenya yesuus bartoota ifateera 19 irratti dhaloota hin amannee nana amma yoomitti isin wajjin rakkadha isaan hin jedhe namni hin amannee gooftaa rakkisa. Maaliif akkas jedhee akka gooftaan keenya yesuus dubbatu aboon kennameeraaf gara kanaaf yookiin bartoota kanaaf jechuudha. Humni afuura amaa sanaadha aboo isaanii kennameeti ol ta'ee miti jechuudha. Rakkinni jiru rakkinni jara keessatti argame maa inni amantii dhabina jaraa agarsiisa. Kun immoo jecha eewurraa arganna jecha gooftaa keenya yesuus irraa arganna jechuudha. Maalittiin jedheen iyyuu isin dhaloota hin amannee nana hamma yoomitti isin bira jiraadha hamma yoomittis ba'aa anatti taatu gara kootti as fida isaaniin jedhe gara kootti as fida. Gooftaan yesuus irrallee obboleessa koo obboleettii koo hanga irraati yaalii gootee namaa yaalchiftee ofiifis yaaltee firaanis yaaltee kan dadhabdannaa jiraate akkuma muuxannoo qabdutti jechuudha akkuma namooti naannoo hojjetanitti jechuudha karaa addaa garaadhaan yaalteetta ta'a murtii garaagaraatti firatteetta ta'a tarkaanfiitti firatteetta ta'a humni kee dhumeera ta'a. Garuu yesuus ammayyuu maal gochaa jira jette isinif fakkaate. Sasi dadhabsiise as fidi. Sasi yaaddesse as fidi. Eessa gara yesuusitti. Amma abdii kutatanii isa dhumaati waan jedhamne iddoo kanatti kan haasa'amaa jiru. Yesuus maal jedheera as fida jedheera. Bartoota biraati garuu yeroo laallu waa in ergamu in dandeenye jedha abbaa mucichaa garuu yesuus. Gara keetti fideera dhi yoo dandeessas na gargaari yoo amanteef hin danda'ama yesuus immoo achitti deebise sumatti garuma isaatti achi deebise amantee jennaan ammayyuu hin taa'attiin jedhe ammayyuu hin dabarree jedheen waa'ee kana amanuu laalaa yoo laallee asitti garuu gaatii waa'ee bartoota duwwaanii laallatu jechuudha akkas taanaan bartoota duwwaa mitii jechuudha akka gooftaan keenya yesuus dubbataa jirutti. Namichoonis amanuu qaba jechuudha. Fidi homaa danqaan hin jirtu bartoonni dadhabaniiru miti anni hin danda'a fidi homaa rakkoon hin jirtu ittiin hin jenne. Fidi yoo jedhame iyyuu amanii ittiin jedhame. Arraniifis gara gooftaa dhufneerraa ituu anisan beekee inni na beekee ituu isin beekee inni isin beekee si waameeraa duraan hin beennu jechuudha akkasa duraan isan beennee sanaa miti jechuu barbaadeeti. Ituu nuyi isa hin waamin ituu nuyi isa hin barbaadin nu barbaadee wallaalummaa keenyatti an akka raa dhugaadha jedhee ofiisaatti nu waamee jechuudha ofiisaa nu barsiiseeraa jechuudha ergi isa barree immoo jechuudha ergi isa irraa baranne immoo jechuudha isa duukaa yemmuu deemnu jechuudha amannee jechuudha sakaleessa irraa innarraan caala jechaa inni kaleessa na gargaara arras na gargaara jechaa warra adeemnuudhaa jechuudha. Waa'ee namoota haaraa warra gara gooftaa yesuus hin jiranii miti iddoo kanatti kan dubbatamaa jiru waa'ee bartootaati waa'ee tajaajiltootaati
waye wajjettootaat waye warra aboo qabaniiti warra aboon kennameefitiyyuu kompileeni godhamaa jira komatamaa jira amantii dhabdan jedhamaa jira isin baanatti taatan jechaa jira gooftaa yesus yaaddoo namni namanne gara waaqayyo dhufee waaqayyotti amanee waaqayyo jiitu jiraatu waaqayyo nuti waaqeffatu namni amanne daa namni waaqayyo wanta inni godhutti amanuu hin dandeenye daanuu waaqayyotti bahaadhachuudha inna inni bahaa keenyaan rakkoo keenyaa akkuma jiru jiraateetu kan biraan maaliidha waaqayyotti bahaadhaanachuudha maa inni bahaa jechuun maachuudha wanta naan rakkise tokko waaqayyotti iyyuu bahaadhachuudha waan isin rakkise tokko waaqayyotti iyyuu bahaadhachuudha maaliif amanuun qaba. Ba'aan sun narraa sokkuudhaaf amanuun qaba. Hidhaan sun hiikamuudhaaf amanuun qaba. Amanuu qaba abbaa mucaa kanaa iyyuu asitti. Amma dubbiin gara bartootaati gara abbaa mucaatti dhufeera. Yoo dandeessa naan jettee gooftaa yesuus hin dandeessaa yoo dandeessa jettee dubbataa jiran inni immoo akkas hin jedheen yoo dandeessa naan jettee kan amaneef hundumti hin danda'ama isaan jedhe isumatti deebise karma isaatti. Amma mee irra heddumminni isaa baay'een isaa jechuudha. Inni bara kana keessa jiru garuma kiristaanotaatti deebi'a. Amma wangeelli kun shantama nutti lallabama hin beennaa hin dhageenyaa kaleessas nun dhageenyaa dheengada dhageenyee jirraa maaf daddabalee gara keenyatti dhufa beektus ammas wanta iddoon ga'intu jira jechuudha ammas wanta tuqa afuriin hin cufamintu jira jechuudha kanaaf daddabalee gara keenya dhufa jechuudha isa duwwaa ammaaf itti dubbiin kun hojii hin finne jechuudha tokko dubbateen dhaabbatu. Namni tokko fakkeenyaa fi umuriidha nama biyya lafaa kanarra jiraatutti nyaataan dhugaa maqaan isaa isanni itti waamamu sanaaniti maqaa abbaanii fi haadhi kennaniif sanaan immoo waamama namni tokko jechuudha maqaan jijjiirratu akka sabara kana keessaa namooti forjidii hojjetanii miti maqaan abbaa fi haadhi kennanii fi waamamu mucaan tokko yookiin intalli tokko kan isheetti waamamtu jechuudha amma lubbuu foon ol keessa jirutti jechuudha kanaaf dubbiin waaqayyoodha. Hamma ilmi namaa biyya lafaa irra jiraatutti ilma namaa keessatti dubbii waaqayyoo kun guyyaa guyyaatti waan haaraa hojjechuudhaaf qara qaba. Dubbii waaqayyoo namaa wajjin hojii qaba. Namaa wajjin hojjechuuf humna qaba. Garuu namni dubbichatti amanuu qaba. Nama kan biraatu namuma akkasumaatu komee godhamaa jira mitasitti. Nama akka Pheexroos fa'a akka Yohaannis fa'a. Warra akka gaararratti ol baa'ee ol baasee ulfina isaatti agarsiise akka torban darbe ilaallette jechuudha. Asuma boqonnaa sagalee tokkommoo saddeetitti akka ilaallette jechuudha. Gaararratti ol bahanii ulfina waaqayyoo arganii yesus akka addaatti itti mul'ate. Iliyaasii fi Museen illee akka isaan hin dogoggorreef immoo yesus duwwaa bukkee tambise. Ergi duumessi sun dhufee isaan marsee booddee. Erga sagalee dhaga'anii booddee yesus duwwaa bukkeetti argan hundumti isaa nu go'omsa hundumti isaa hin soba kan nu bukkeettaaf kan hojii keenya hojjetu kan wantoota keenya irratti aangoof aboo qabu yesus kiristoos duwwaadha. Isinitti agarsiisa maa jechuudha isa abidda buusee isa bishaan buuseetu iddoo kanatti tunni waa tokko ta'uu argina oolmaan ilaalla rakkoon hin jiru. Gooftaa keenya yesus maal jedha namicha abbaa mucaa kanaadha jechuudha. Isa bishaan buusee buusee rakkise sana. Sawwacii baay'ee sagalii baay'ee sawwaa hundumaa irraa sassaabbataa ture sana. Galiin mana sanatti galu hundumtu waa'ee mucaa sanaa laallata. Wacii malee yookiin baasii malee galiin mana sanatti hin jiru. Amma inni abidda buuse jirutti amma inni bishaan buuse jirutti amma inni lubbuu mucaa sanaa barbaadu jirutti. Qabeenyaan namicha sanaa diddeen namicha sanaadhaa maal ta'aa jira jechuudha. Qabeenyaan isaa abidda bu'aa jira. Qabeenyaan isaa bishaan bu'aa jira. Lubbuu mucaa isaan bifachuudhaaf abbaan mucaa kanaa yaaliin hin goone dadhabbiin hin goone hin jiru. Baay'ee dadhabeera jechuudha. Egaa as gara wanta namichi dubbatee ilaalleet immoo deddami shan irratti immoo gooftaan keenya isus akkas jedhe. Namichi maal jedheenu yesusitti dhiyeeffatee achuma dhaabbate. Amantii nana manaa ta'eeti amantii dhabina gootti na gargaara jedhe 25 irraa gooftaa yesus immoo maal jedha laata mee dhaggeeffanna oolmaan. Yesus immoo namoonni
akka itti dacha'an arge. Afuricha ama sana ifate. Ati. Afuricha maali ebetu sin. Ati. Afura didafi. Dudanan. Sinan abboma. Isa kesa bayi. Debite itti ngelin. Itti njede. Afurri abidjabusa bjambusa ankuni ni. Afura tamiti. Afura didafi. Dudan. Sila sinitti menjira. Gurban iddo dibe saati guyyaati qabame waan ta'e ofiin ibsachuu hin danda'u gargaara barbaada gargaarsa barbaada afaan nama isaa dubbatu barbaada maaliif dida duda afuura godhatu keessa jira afuurri didaa fi duudaan kun mucaa sanas immoo akka hin dubbanne isa godheera jechuudha hojii ala isa godheera jechuudha nama dubbachuu danda'u akka hin dubbanne godhe jechuudha nama hojjechuu danda'u akka hin hojjanne godhe jechuudha. Nama jireenyaaf jiraachuudhaaf fuulduratti yaaduu danda'u kan yaadne godhe gara du'aatti. Gara bishaanitti du'a isaa ariifachiisee du'a isaa dafee du'a isaa fixuudha. Lubbuu isaa dafee fixuu ajjeesuuf. Bishaan keessa buusee raawwachiisuuf. Abidda keessa gubee fixuuf. Yaalii hedduu irratti hojjete maanni afuurichi. Afuura maaliiti? Gooftaa Yesuustu afuurichi maal akka ta'e sitti ibsee lafa godha. Afuricha furatta miti jedhe gooftaan keenya Yesuusi. Ati jedheen afuura didaa fi duudaa nana keessaa bayi deebite immoo ittiin galiin. Deebite ittiin galiin. Sarumaati gara gooftaan Yesuus dhumna waan hundumtuun dhuma. Deebite ittiin galiin. Bayi keessa deebite ittiin galiin jedhe. Gooftaan Yesuus tu afuura kana ifa takkasa jedhe jechuudha. Afurichi mucicha keessaa baasuudhaa fi maqaan afurichaa yookiin wanti afurri sun nama sanarratti yookiin micaa sanarratti hojjetu maal akka inni ta'e maqaa isaa jiniin hojii inni irratti geggeessus arganna jechuudha. Didaa erga ta'e, duudaa erga ta'e, gurbaan dhaga'uu hin danda'u, gurbaan dubbachuu hin danda'u jechuudha. Gartanii? Wanta inni qabu, qabeenyaa inni qabu, fayyaa inni qabu, nagaa inni qabu, amilee inni qabu hundumtuu kan maalii ta'e jechuudha. Kana afuura hamaa sanatu itti fayyadama jechuudha. Kanaafi amma garuu deebiitu dhufe. Gooftaa Yesuus dhufeera. Gooftaa Yesuus gara kee dhufeera. Obboleessa obboleettii koo akka kaleessa eeggaddaa miti. Akka namoota warra kaaniin haasa'inati. Si bukkee falli jira. Si bukkee malli jira. Akkas ta'eetu kana erguma namicha kana margataniitu bartootatti si fidee mala dhabee jedhee haasa'aa jira. Eega namni dadhaba sirriidha. Nama biraa malli hin dhiba. Nama biraa sin dhuma sirriidha. Namni dadhaba wanta ta'eef nama sababa ta'e nama biraa hin dhuma sin dadhabas namni. Nama harkaa yoo dhumes namni yoo dadhabes wanta nama dinqisiifachiisu hin jiru. Inni hin dadhabneef inni harkaa dhumne Waaqayyoo jira jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus maal jedhee? Afuricha amaa sana maqaa isaa dha'ee jechuudha. Maqaa isaa dha'eeti bayi keessaa dha'e. Deebitee immoo ittiin galiin ittiin jedhe. Ergasii booddee maal akka ta'e ilaalla. Maal godhe? Maaltu ta'e afuricha erga kan ittiin jedhe? Afuricha mucicha eeyyisiisee baay'ee sergaa wixxifachiisee booddee keessaa hin ba'e. Yommus gurbichi akka waan du'ee taanaan namoonni baay'een du'eeraa jedhan. Agitaayitu? 25 irraa gooftaan keessa maal jedhe keessaa bayi deebitee ittiin galiin. Ati didaadhaaf duudaan kun keessokki deebite ittiin galii ittiin jedhe. Deddami jaarraa afurichi maal godhe wixxifachiisee hoomacha faaniin baasee erga kuffisee keessa sokkee booddee maal ta'e jira akka nama du'ee ta'e. Kan caalu dhufedha miliree. Wixxifachiiseera akka nama du'ee ta'e. Namoonni maal jira warra dhaabbata ilaalan immoo. Du'eeraa jedhan. Isuma kaleedeen gaddaa dhukkumoo sana iyyuu wayya sakuffisee kaasu iyyuu wayya. Sagoggoosii deebisee immoo lubbuutti afuratti deebisu iyyuu amma garuu du'eera. Kun sammuu namaa keessatti dafee namaa dhufa gaha. Saduraanii iyyuu wayya sakuffee inni dur ka'u iyyuu wayya amma garuu kufee hafe. Amma garuu kufee hafe dhu namoota jira abbatanii du'eera dhan. Maal duriyyuun gufaam gurbaan? Maal duriyyuu bishaan buufamaan gurbaan? Maal durumaa bidda buusaama afurri sun amma garuu har'a garuu akkas miti dubbiin galagaleera.
Gofta Yesus tu jala mure wa tokko te dubbat ke sabai debte tingalini namme koni gutumma ma gutotta chukoti walaba namo walaba bilisa yamuni tsawda kanafi tirenya ni jira cha jiru erosa na ke sata furri am umna fura ma sana tin kai ni gegge fa mato ma tawu qaba ke sara me sokku qaba ichu kanab namme mutansu du e ka u qaba ichu tirenya du e ka tirenya ara tirenya debra tirenya ara kan brata e kauka kana mal gore gana mitti ana monna cijrani wera jan la kopsa didami torbara namonir gadu era dani bodde yesus didami torbara tuanto ko gode yesus garu arka gurbicha qabe lafa ol isa kase innis hinka eje haleluya la kaseden yesus garu arka gurbicha qabe innis hinkaye kufera duera sitti a wando ko abdin ka wujarani na monna cidawata ni aso garu yesus harka gurbicha qabe la fakasi ito manam milalairo duera umera afjarani tuna masa ajrani garu yesus malgode diddemi torbarat harka gurbicha qabe kasi umera badera kana bodam mod mer erguma yesus kana argatte mo kana tate tirenjiye badera do dabo tirenji sa do mera ben gare yesus era do to tirenji ke kesa wanti ba ujra duda tida kesa tren mi chakana kesa kesa soku kaba hanni duda go dun dida go do kesa ti bau kaba qurban wala ba tau kaba ko fe ave jiran tu ya fe ran namon ratta so tani wanti yesus rukute afura male gurbamit yes hallelujah yesus christos gofta amen afura hama ke sarukute humna duara godansise saduati ofusan sabidebus sabshambus sagara dua ilaltis humna afura hama afura didada afura duda afura dibban aka gurban dibban gode jiracho tupachu dar kejraitu agau dar kejraitu rakkina sa icheti sa imachu dar kejraitu abba mucara abba yedu ka dadabe kurba duwa miti matin du ka dadaban karuru biggalagala jarakenya yesus kristos yada fudu biniggalagala sa barato namas tira yesus abo hallelujah abo yero yesus fudu biggalagala wana rato jeta man sinjere sakale sana soft sa denga dana soft wangara bratuta namoni du era jannani tu yesu sarka ka feka senje wante du era jarani wante ba dera den dina denke fa yanke na ganke sokker kan jara undisa yesu kristo situ walla te fa saba metu kala kan prarani da fa wor ka aicho yesu qabe la fa kasi yesu qabe gurba la fa kasi haleluya qabe la fa kasa bosa ku fere jaran sadu mera of jalan sana qabe kasa yesu ela bayena matatala haleluya yesus kristos gofta yesus arka gurbicha qabe erga kase boddemmo wanta ko tijira lakkoobsa diddemi saddetirratti sorry lakkoobsa diddemi saddetirratti yesus erga manatti ol gale bodde bartoni qobatti nu imalifi afuricha hamasana basu indende nyejira ni sagafatan diddemi saddetirratti echuda diddami sagali rattimo yesimmo debise inni akkasi kun karatan somidan male wan bratini indanda amu jade yesus haleluya yesus kristos gofta bartoni qobati gafatan oksa da dubbin kun citi garati qobata dubbikan indande nya baka ku gatin kam na yabdi kutata anjiran wan to pajara yesusin qobati gafatan manatol galani manni nu imali fa fura kana basu da dam ne jiranin manni si von ku fe la fatti ku fe gurba wor di kacci se kai sa sokke at sa qab der ka sa ti do era jannan la fa kafte nu garu ma di da bame nu garu ma di da dam ne jirai ga fatan jannan goftan ke jesu sakka se qobat la fa namin jirata cho mana ter ga galani bo de ya cho en nana ka se ten jere goftan ke jesu in na ka si de so ma sagada malen to de na ka si da wan prara ni bo tin jere o sa to kor ga tan ye cho jarri malal gata jechro gofta yesin debalani wa gafachun garit
Debalani beekumsa gara bira, debalani amantii argachuu, debalani guddina argachuutu bira argama sababa ta'eef jecha. Kasedani gaafatanii maaliif nu hin dandeenye, nunoo silaa dadhabduudha, nunoo silaa namannu jedhanii abdiin kutanne. Akkasumatiin yessichi dhoro dhima abdii kutachuun barbaachisaa miti. No, hin barbaachisu jechuun gooftaa yesuusitti siqaniitiyyuu rakkoon kan koo maaliidhaa, an kana maaliif hin gochuu dadhabee, iddoo kanatti maaf hin humna dhabee, iddoo kanattis immoo maaliif wantoonni naa ta'uu didanii. Sababa wanti abdeefii nuun jechuu danda'a. Yookiin immoo kana sana godhii nuun jechuu danda'a. Malee abdii kutatanii ani silaa kanumaadha, ani silaa sanadha. Kompileenii waaqayyoon kompileenii gochuu dhuguu waamiti. Namni waliisaas ofiisaas kompileenii godha bara kana keessa jiru. Barachi kuni bara afura kompileenii jechuudha. Namoonni waan gochuu irra jiru gochuu dadhabeetu kompileenii wal godheema gara mana isaa deema. Afura kompileenii jechuudha. Waaqayyo afura akkasii argutu bara kana keessa jechuudha. Waaqayyoonis kompileenii godha, waliisaa kompileenii godha, ofiisaa kompileenii godha jechuudha. Kanarraan kan ka'e waaqayyo akkamiin darbee hojjeta kanaaf gooftaan keessa akkas jedhe jiruudhaam. Anga yoomitti ba'aanatti taata anga yoomitti isin wajjiniin rakkadha jedhe yesuus. Baay'ee maal agarsiisa beektu anga yoomitti yeroo jedhu baay'ee waanta nuffe fakkaata jechuudha. Jecha nuffa jecha daddabalamee irra daddabamee hojjetamee waan nama nuffisiisu ta'a jechuudha yeroo akkas ta'u. Galanni waaqayyo keenya waaqa jiraataatiif haa ta'u baay'ee namatti tola dubbiin kun qulqulluudha hojii waaqayyoos dhugaa. Maayirraa doonamaas keeree beediyaa. Kanaaf gooftaan keenya isa akkas jedheetiyyuu bartoota kana qubaatti yeroo ni gorfatu argina. Tsoomaaf sagadaan hin danda'amatti hin jenne. Tsoomaaf sagadaan maaf akka nan gochuu dhibne jenna tsoomaaf sagadaan. Guyyaa boriidhaaf, tajaajila isaanii gara booddeedhaaf, fuulduratti adeemuudhaaf, waan gochuun isaaniif ta'utiyyuu ammas kan biraattimee jechuudha. Yoo irra dadhabnellee, yoo ammanuu galuu didellee ijoollee boriif waan hubannu qabna, boriif waan barru qabna jechuudha. Dugoggora keenya har'aa kanarraa dayyuu bor waan barannu qabna jechuudha. Kufaatii keenya har'aarraa ka'umsa borii jira jechuudha. Salphina har'aarraa ulfina borii jira jechuudha. Waa hadeela badooniyaas haleelluuyyaa. Yesuus kiristoos gooftaa jira boo yesuus. Akka barana kuftatti naftu 2021 kana wantoonni gadi si duraa bu'anii. Maal beettaa? Maaltu beeka? 2022 immoo waatu ka'a. Waatu lubbuutti deebi'e, waata fuuratti deebi'e. Mucaan kun ikkoo kan abidda bu'uu ture, kan bishaan bu'uu ture, ajjeesuuf jedhee ajjechaadhaa fi yaalii hedduu duratti godhame jedhe. Abbaa mucaa kanaatu ibsa waa'ee nama kanaa. Ofiinuu of ibsuu hin dandeenye, ofiinuu dubbachuu hin dandeenye. Garuu haa ta'u malee gooftaan keenya Yesuus maal godhe keessaa godaansise fuula kana jechuudha. Har'a mana kee keessaa, har'a jireenya kee keessaa, har'a ijoollee kee keessaa, har'a kamtu si danqaa jira. Gooftaan ni godaansisa. Garuma Yesuus tasfiti. Rakkoon hin jiru Yesuus hin danda'a. Haleelujaa. Kan akka gooftaadha tasa hin jiru ijoolle. Isatti abdiin kutan amanuudha. Amanaa jedhe gooftaa Yesuus. Dhaloota namanneen ana hanga yoomi ba'aanatti taatu jedhe. Hanga yoomittiin isinii wajjin rakkadhaa jedhe. Kanaan booda Yesuus hin rakkinu ni amanaa jedha. Amanaa gooftaan rakkisnu. Gooftaan wayii kee, gooftaan hojii kee ni hojjeta. Hojii koo ni hojjeta. Ni amanna garuu. Eeyyee Yesuus kiristoos gooftaan maaliif beektasin? Humna aboo mucummaa nuuf kenname. Isa duwwaadhasin bantii waaqaatti mana mootummaa waaqaatti galuuf illee aboo mucummaa qabna jechuudha. Mucummaa mucaa waaqayyoo jechuudha. Yesuus kiristoosii mucaa waaqayyoo taanee jirra jechuudha. Humna afur amaa oofu, humna afur amaa rukutu, dhukkubsattoota fayyisu kana duwwaa mitiin. Hundaa'uun gooftaan keenya Yesuus akkas jedhee dubbate yeroo tokko jechuudha. Afuura amaa baafnee irraa dhukkubsattoota fayyifnee irraa jiraniitu gabaasa fidanii humna akkas isaaniin jedheen iyyuu. Kana duwwaa miti jedheen kana dinqisiifattu jedheen maqaan keessan galmee mootummaa waaqa irratti barreeffameeti jira jedheen isa dinqisiifadhaa jedhe. Haleelujaa Yesuus kiristoos gooftaadha. Kanaaf ijoollee waaqayyoo jabaadhaa Yesuus kiristoos jira booddoo isaa keessa. Haleelujaa anaatiif isiniif waan yaadee jiru waan karoorsa jiru hundumaa addoonkaa yeroo isaa eega malee. Kanaaf amantiidhaan gooftaan eegganna gooftaan hin hojjeta. Waaqayyoo sinaa eebbisu. Yesuus kiristoos gooftaa amaariffaan maan dubbii kana nin dabalaa akkasii bohaalaa baamaariyyaam eeniin qaalii dagimaalloo egzaabeer abisoo baarrikaachuu amaariyyaa bichaa miti samuu dhiqirtaa uletti gisee lamaa dirag biyyeenau geetaa abisoo baarrikaachuu waaqayyoo isinaa eebbisu jiraataadha waaqayyo katikeetti daqiiqaa bohaalaa maalati nau eeniin qaalii dagimaalloo baamaariyyaa tabaarakullee waaqayyo isinaa eebbisu jiraadhaa. Waaqayyo inni nu gargaaru inni si na eebbisu ni na eebbisu waaqayyo jiraataadha waaqayyo iddoo isaa jira qulqulluudha waaqayyo amanamaadhas waaqayyo garuu amantii qabaachuu qabna namni amanee ulfina waaqayyo argaa isa jedhuudhaanii asuma irratti nin xumuraa eebbifamaa jiraadha.